Oromoo qulqulluu siseeni akkana tahuu ka'ee duraan nu hin barre osoo algarra kaayan daaratti gangalataa foon harree qeerroof qarreen joohariin jabeeffadhu amma dubbii agarre. Oromoo qulqulluu siseeni akkana tahuu ka'ee duraan nu hin barre osoo algarra kaayan daaratti gangalataa foon harree qeerroof qarreen joohariin jabeeffadhu amma dubbii agarre. Qeerroof qarreen tokkummaa kee jabeeffadhu amma dubbii agarre. Waasii fi maanaa dhageeffadhu yaa abiyyooti. Bishaanii miti kaalkanii guyyaa dhangalaaftu dhiigni ijoollee Oromooti. Sila kanaaf tanyaa malee dubbiin Oromoo gurra kee jalalooti. Waasii fi maanaa dhageeffadhu yaa abiyyooti. Sila kanaaf tanyaa malee dubbiin Oromoo gurra kee jalalooti. Bishaanii miti kaalkanii guyyaa dhangalaaftu dhiigni ijoollee Oromooti. Tunillee tana dubbiini deebisaan kana dubbiini osoo dhoysaan naftanyaa nuti ijaartu dhugaa Oromoo ifa baasi rabbiini. Qalbiin na caqasimee waasii hima naftanyaa miliyoona 5 bulchuun dandahure Oromoota miliyoona 50. Qalbiin na caqafadhu yaa abiyyooti waasii hima naftanyaa miliyoona 5 bulchuun danda'u amma booda Oromoota miliyoona 50. Tunillee tana dubbiini deebisaan kana dubbiini osoo dhoysaan naftanyaa nuti ijaartu dhugaa Oromoota ifa baase rabbiini. Tunillee tana dubbiini deebisaan kana dubbiini osoo dhoysaan naftanyaa nuti ijaartu dhugaa Oromoo ifa baase rabbiini. Dhugaadha gabrummaa diddaaf paaspoortii lama baanne dhugaadha bilisummaa fiduuf paaspoortii lama baanne garuu akka keetii qorii takka keessaa moofaa lamaan nuti nyaanne. Dhugaadha gabrummaa diddaaf paaspoortii lama baanne garuu akka keetii qorii takka keessaa moofaa lamaan nuti nyaanne. Tunillee tana dubbiini deebisaan kan keellee kana dubbiini osoo dhoysaan naftanyaa nurratti ijaartu dhugaa Oromoo ifa baase rabbiini. Mammaaka Oromoo siifaa himuu dhagahi soogidda ofii jettu mi'aayanaa jettu dhagaa tahi yaa nama na amba fakkaachuu dhiisi gaaf tokkollee taatu mee uf tahi. Mammaaka Oromoo siif himaa dhagahi soogidda ofii jettu mi'aayanaa jettu dhagaa tahi yaa nama na amba fakkaachuu kana dhiisi gaaf tokkollee taatu mee uf tahi. Wanti kan kee kuni garaa nu gubee guyyamaani amaana Oromoon sitti kennate maaf nyaattare atummaani boolla kam seenuu hedda ammaa si gatee galaa naftanyaani. Wanti kan kee kuni garaa nu gubee guyyamaani amaana Oromoon sitti kennate maaf nyaattare atummaani boolla kam seenuu hedda ammaa si gatee galaa naftanyaani. Tunillee tana dubbiini deebisaan kana dubbiini osoo dhoysaan naftanyaa nuti ijaartu dhugaa Oromoo ifa baase rabbiini. Osoo dhoysaan naftanyaa nuti ijaartu dhugaa Oromoo ifa baase rabbiini. Alaa mana galanii mana garam galanii teetillee tanaan goodamu naftanyaa kee waliin jiraadhu Oromoo bulchuun danda'e ture amma booda. Teetillee tanaan gooda naftanyaa kee waliin jiraadhu Oromoo bulchuun danda'e ture kana booda. Joowariin hin tuqina joowariin tuqurree kun salphina Oromoo fi joowariin mee walit dhiisa diddanii tuttuutan aarsaa guddaa isirree kafalchiisa. Oromoo jooharii walit dhiisa joowariin hin tuqina joowariin tuqurree kun salphina Oromoof joowariin walit dhiisa diddanii tuttuutan aarsaa guddaa isirree kafalchiisa. Tunillee tana dubbiini deebisaan kana dubbiini osoo dhoysaan naftanyaa nuti ijaartu dhugaa Oromoo ifa baase rabbiini. Galatoomaa yaa qomoo koo galatoomaa galatoomaa qeerroof qarreen galatoomaa amma booda ufumaan uf bulchuurree karooma. Galatoomaa yaa qomoo koo hundi keessanuu galatoomaa galatoomaa qeerroof qarreen galatoomaa
amma booda ufumaan bulchurree karooma galatooma eeydon joohar muhammad galatooma yaa sukuriiti idaa zariin nadii gammadaa jajjaboo akkasiiti galatooma eeydon joohar muhammad yaa sukuriiti idaa horteen taatee birruu leencarree akkasiiti galatooma eeydorree joohar muhammad yaa sukuriiti idaa zarii waaqoo guutuu kajaarran abbaa gadaa jajjaboo akkasiiti akkas jedheen kunoo zariilee hinjisoo diiga osoo ka du'e boollaa bahee joohariin gateen deemuu kana beeka akkas jedheeree kunoo zariilee hinjisoo diiga osoo ka du'e boollaa bahee joohariin gateen deemuu kana beeka tunillee tana dubbiini deebisaan kana dubbiini osoo isaan naftanyaa nurratti ijaartu dhugaa oromoo ifa baase rabbiini saba koo jamaadhaa bayaa seensaa oromoonni walii haa gallu amma booda gabrummaa fi gadhaantummaan nuun hin malu yoo barbaade abiyyoot naftanyaa ufii guurate gondoritti nurraa haa galu saba koo jamaadhaa bayaa seensaa oromoonni walii haa gallu qeerroo qarree waliin haa gallu amma booda gabrummaa fi gadhaantummaan nuun hin malu yoo barbaade inni naftanyaa ufii guurate bahar taariitti nurraa haa galu an shakkee namicha kana oromoo tahuu mee qoradhaa isin dhiiga waan ganama ijaare galgalee ufumaa dhaqee diiga sila innummaan kun haga yoomii naftanyaa jala fiiga ani shakkee namicha kana oromoo tahuu mee qoradhaa isin dhiiga waan ganama ijaare galgalee ufumaa dhaqee diiga sila innummaan kun haga yoomii naftanyaa jala fiiga sila innummaan kun haga yoomii naftanyaa jala fiiga tunillee tana dubbiini deebisaan kana dubbiini osoo dhoysaan naftanyaa nuti ijaaru dhugaa oromoo ifa baase rabbiini tunillee tana dubbiini deebisaan kana dubbiini osoo dhoysaan naftanyaa nuti ijaaru dhugaa oromoo ifa baase rabbiini osoo dhoysaan naftanyaa nuti ijaaru dhugaa oromoo ifa baase rabbiini waasiifi maanaa dhageeffadhu yaa abiyyooti bishaamni miti halkanii guyyaa dhangalaaftu dhiini ijoollee oromooti silaa kan naftanyaa malee dubbiin oromoo gurra kee jalalooti oromoo siseeni akkana tahuu kee duraan nu hin barre osoo algarra kaayan daaratti gangalataa foon harre qeerroof qarreen joohariin jabeeffadhu amma dubbii agarre waasiifi maanaa dhageeffadhu yaa abiyyooti waasiifi maanaa dhageeffadhu qalbiin na caqasime waasiifi ma naftanyaa miliyoona 5 nu bulchuun danda'u oromoota miliyoona 50 naftanyaa miliyoona 5 bulchuun danda'u oromoota miliyoona 50 oromoo qulqulluu siseeni akkana tahuu kee duraan nu hin barre osoo algarra kaayan daaratti gangalataa foon harre qeerroof qarreen joohariin jabeeffadhu amma dubbii agarre oromoo qulqulluu siseeni akkana tahuu kee duraan nu hin barre osoo algarra kaayan daaratti gangalataa foon harre qeerroof qarreen joohariin jabeeffadhu amma dubbii agarre qeerroof qarreen tokkummaa kee jabeeffadhu amma dubbii agarre waasiifi maanaa dhageeffadhu yaa abiyyooti bishaanii miti halkanii guyyaa dhangalaaftu dhiini ijoollee oromooti sila kanaftanyaa malee dubbiin oromoo gurra kee jalalooti waasiifi maanaa dhageeffadhu yaa abiyyooti sila kanaftanyaa malee dubbiin oromoo gurra kee jalalooti bishaanii miti halkanii guyyaa dhangalaaftu dhiini ijoollee oromooti tunillee tana dubbiini deebisaan kana dubbiini osoo dhoysaan naftanyaa nuti ijaartu dhugaa oromoo ifa baase rabbiini qalbiin na caqasime waasiima naftanyaa miliyoona 5 bulchuun danda'ure oromoota miliyoona 50 qalbiin na caqafadhu yaa abiyyooti waasiima naftanyaa miliyoona 5 bulchuun danda'u amma booda oromoota miliyoona 50 tunillee tana dubbiini
deebisaan kana dubbiini osoo dhoysaan naftanyaa nuti ijaartu dhugaa Oromoota ifa baase rabbiini tunillee tana dubbiini deebisaan kana dubbiini osoo dhoysaan naftanyaa nuti ijaartu dhugaa Oromoo ifa baase rabbiini dhugaadha gabrummaa diddaaf paaspoortii lama baanne dhugaadha bilisummaa fiduuf paaspoortii lama baanne garuu akka keetii qorii takka keessaa mooqaa lamaan nuti nyaanne dhugaadha gabrummaa diddaaf paaspoortii lama baanne garuu akka keetii qorii takka keessaa mooqaa lamaan nuti nyaanne tunillee tana dubbiini deebisaan kan keellee kana dubbiini osoo dhoysaan naftanyaa nurratti ijaartu dhugaa Oromoo ifa baase rabbiini mammaaka Oromoo siifaa himoo dhagahi soogidda ofii jettu mi'aayanaa jettu dhagaa tahi yaa nama na amba fakkaachuu dhiisi gaaf tokkollee taatu mee uftahi mammaaka Oromoo siif himaa dhagahi soogidda ofii jettu mi'aayanaa jettu dhagaa tahi yaa nama na amba fakkaachuu kana dhiisi gaaf tokkollee taatu mee uftahi wanti kan kee kuni garaa nu gubee guyyamaanii amaana Oromoon sitti kennate maaf nyaattare atummaani boolla kamseenuu hedda ammaa si gatee galaa naftanyaani wanti kan kee kuni garaa nu gubee guyyamaani amaana Oromoon sitti kennate maaf nyaattare atummaani boolla kamseenuu hedda ammaa si gatee galaa naftanyaani tunillee tana dubbiini deebisaan kana dubbiini osoo dhoysaan naftanyaa nuti ijaartu dhugaa Oromoo ifa baase rabbiini osoo dhoysaan naftanyaa nuti ijaartu dhugaa Oromoo ifa baase rabbiini alaa mana galanii mana garam galanii teetillee tanaan goodamu naftanyaa kee waliin jiraadhu Oromoo bulchuun danda'e ture amma boodamu teetillee tanaan gooda naftanyaa kee waliin jiraadhu Oromoo bulchuun danda'e ture kana booda Jawariin hin tuqina jawariin tuqurree kun salphina Oromoo fi jawariin mee walit dhiisa diddanii tuttuutan aarsaa guddaa isirree kabalchiisa Oromoo jawharii walit dhiisa jawhariin hin tuqina jawhariin tuqurree kun salphina Oromoof jawhariin walit dhiisa diddanii tuttuutan aarsaa guddaa isirree kabalchiisa tunillee tana dubbiini deebisaan kana dubbiini osoo dhoysaan naftanyaa nuti ijaartu dhugaa Oromoo ifa baase rabbiini galatoomaa yaa qomoo koo galatoomaa qeerroof qarreen galatoomaa amma booda ufumaan uf bulchuurree karooma galatoomaa yaa qomoo koo hundi keessanuu galatoomaa qeerroof qarreen galatoomaa amma booda ufumaan uf bulchuurree karooma